የኦሮሞ ሙስሊሞች ለኢትዮጵያ ለኦሮሚያ በረከት እንጂ እርግማን አይደሉም። እየተገመዋለሁ የኦሮሞ ሙስሊሞች እንዲሁም ሌሎች የኢትዮጵያ ሙስሊሞች ለኢትዮጵያ በረከት እንጂ እርግማን አይደሉም። አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። አየ ገለቶማ አቦቲን አመንቲ ገናፊ አቦቲን ገዳ አክስማስ ሎብኒ ገራ ገረቴ ሶኪ ዘንትኑ ዴቢያ ሊያ ከብልቴ ስቱ አምደ አምደ ገለቶማ አቦቲ አመንቲ ፊ አባግ መንጉዶ ኬና ሁንዱማ ኡልፋዳ ገለቶማ ኡምሪን ኬሰን ሃቱሩ ኢስኒንጀን እታንስኒ ወኒታ ካውንት አመን ነምኬን አለቲ ቆረኬ ሰቲ ዱሞጅራ አመሌ ጋልሚ ጉቴ ዱባኒስ ጉቴ ፋየር አለርሚን ካውፍዴማ ከና ሰገንታ ከነገ ገባብሲና ኑረላልና ሰገንታ ከነ በላአቱሬ ኮሚኒቲን ኦሮሞ መጋላ ገረገራ እስተኒ ሰገብታ ቀነቱሬ የሮ ገባባ ከሰት ፍጥኒዮ ሲምባኔ ገልማ ከና እዝነራጭ ፉግዴ ነኑ እንጀለኒ ፖሊሲንስ ዱባን ሄዱንቲ ካጅረ ከና ፊገባብሲና አማ ዱረታ ወልዳ ሀዋሳ ኦሮሞ መጋላ ካልገሪ መሐመድ አባ ነጋ ገራ ወልተጅት ሲመጣ እንያደት ቆ ደቂቃ ለማብሉ ደበርሳ ሜ አሰረትና ሲመጣ መሐመድ አባ ነጋ ገለቶማ ነው ኮልቻ ነሞተ ሐሳ በበሬዳ ዱበተኑት ነዱረ ዱበተኒ ተናፉ አንሞ ሐሳ ኩገባ ሰከነ ደላም በነ ከበጆምተ ኡመተ መጋላ ካልጋሪ ፊ ናኖሲ ኤድመንተን ሰስካችዋን ብሩክ ሬድዲር ጉያቲ ኢከና አስባተኒ ኦሮሙማ ኬሰሙሊሱ ኬሰኒ መቃ ኮሚኒቲ ኦሮሞ ካልጋሪቲን በገገመኔ በጋሲት አርግሲ አርገተኒ ስሚንጀር ሐሳኮ ገባብ ሱዳፍ ቆፒ ከነሌ ከንሐልከኒ ጉያ ኮሬ ናወሊን ጉያ ሰዲ ሂረፊን ሆጂ ከነረቲ ናሆጀታ ጅረኖ ቱረን I'm proud of you. Hedu galatoma nisininja. Akasumas kesumma kenya gudda kabajama obbo Jawar Mohammed ilma abba gada bagama gala ke lammatat duften sinja. Esini gababsu wantiyan irrati dubbanchu narufe hedu nera ture garu warranu otu him bekin nujibani ilma ke inyati buwani abbati nagga manne jachu nurra aba lijatilin naktachu abbatun al nakkanin malet ifrat nonji kibir aydallam tanafu oromon tokko ኦሮሞን ተቆጋጠ ትግሩአሚ ኩኖ አከከኒሳ ባኔ ትይቲክ ሲነጭ ከናቡ ሰነ ክሊርሊ አርግሲብኔ ጅራ ወንቲ አከ አጣማ አከን አማና ስሚት ደብስ ደበርሱ ኢንስቲትዩሽኒ ጉዳ ተቆይቹል ኮሚኒቲ ኦሮሞ መጋላ ከና ጋፈቲ ኪቆፈ ዮካን ጋፈረኮ ቆፈቱን ተይ ጋፈ ነጋ ጅሩ umbrella oromoti akar gitanu lubakeñe to asture shekakeñe to asture waqebata to asjira umbrella keñemo community oromo magala kalgari kanabarre hawasni keñe guddan kun membership gutani guya akasitti
akka walitti dhufnee dabarsinuun waamicha isiniin godha. Wanti an waadaa seenu tokko in coming months akkasitti dhufnee guyyaa aadaa guyyaa dhufnee waliin bashannanee dabarsinu qophaa'utti jirra sanallee nu hubachaan isiniin jedha. Irra dabalee kaappaasitiidhaaf ol taanee jirra warri adaraasha kanaallee nurratti cufanii jiru namoota deebitanillee dhiifama nu guyyaa sadii keessatti waan kana walitti qindeessine silaa eddee guddaa argachuu dhabneetu kana goone sanallee maqaa koominitii Oromootiin dhiifama isin gaafadha. Ammas warreen liidarshippii Saskaachewaan, hawaasa Edmonton, Brooks hundi keessanullee keessatti immoo Tiim Kaalgaarii qophii kana kan walitti nuu fiddan hedduu galatoomaan isiniin jedha. Kanumatti haasaa koo isinirraa gabaabsaa injifannoon kan uummata Oromooti. Gadaan illee keenyaa gadaa keenya itti fayyadamnee itti ajajannu akkuma warri lubaa fi warri sheekolii deemanii hawaasni kun hawaasa nagaati. Hawaasa we're proud of Canadian citizens warra seera beeku ammallee warri bakkeedhaa wacaa jirtan hoo nu waliin teessanii waliin mari'achuu barbaadanii koreen koominitii Oromoo qophii qabaa nu dubbisaa isiniin jenna. Nuti hawaasa guddaarraa rakkoo hin qabnu sanan isin barsiisuu qabna. Ammallee takkummaadhaan baatanii nu gammachuu keessaniif galatoomaan isiniin jedha. Halkan gaarii isiniif haa ta'u. Keessummaa keenya kabajaa isiniitti affeeruuf deemna. Naamusaan nu eeggadha. Irra deebee sagantaa uummata lafa fagoo deemee dhufe sa'a saddeet deemee dhufe warra akka Saskaachewaan irraa dhufan warra Edmonton irraa dhufan hundinuu alarmiin iyyuu waan ga'eef nu offalchaa isinii jenna. Gaafii deebii keessattis carraa isinii kennina maqaa keessan asii qabna garuu ammaaf nu offalchaa dhiifama hayyoota gurguddoon keessa jiran. Kabiraa ammoo wanni jechuu barbaadne sheeka keenya guddaa biyya Oromiyaa Itoophiyaa irraa dhufan tas jiranii har'aa guyyaan kama warra biyyaatiin hin jedhanii akkasitti hayyamummaa isaaniitiin isaan dhiifnee affeerree turre Amiin Ibroodoo as jiran akkamii arguu dhabne akka nuun hin jenne dhoofachaa isaanii jenna marsee. Sagantaa itti aanu nu offalchaa qeerroon lamallee as keessa jira dhugaa dubbachuuf. Qeerroo gammadoo fi qeerroo fiqaadu namni beeyni jira. Warra gaafa durii harka isaanii ilaalaa turre akka mallattootitti daawun daawun wayyaane jedhee kan agarsiise as keessa jiranii sagantaa isaaniitiin hin qabna turre amma gabaabina yerootti galmi waan nurra cirafamuuf isinillee asumaan nu offalchaa jira. Galatooma. Sagantaan keenya amma suluulumaan gara keessummaa keenya gara waltajjiitti affeerootti deemna. Roobeeraan waa hin liqii jedhufee keessummaa keenya gara waltajjiitti nu simata. Roobeera. Galatooma. Kaalgaarii. Immoo raadiyoo fi kennaa jedhamu. Baay'een bakka biraadhaa dhufe jechuudha. Kaalgaarii jedhe harka keessan see tokko ofii keessaniif guddaa galatooma. Amma kallattiidhaan afaanni Oromoo haasa'amaa ture, afaan Amaaraa haasa'amaa ture. Keessummootti koominiitii addaa irraa nu gidduu jiran jiru. Isaanii illee informi goona waan ta'aa jiru. We have people from different communities, from Eritrean communities, Somali community, and
Anya community. We want to say welcome. Sini jadi cuba bantuan. Lebak aja tadi ti afan iku fi yala. Nampak yang beli fener kau dah rukat. Nama nasis tu. Mesia toko juari itu asyik di sini mati ni. Arka Kenya oleh seru benda juari ni sima cuk Kenya warna ala jalan kena timur disna. Egawan dia maju rukuk pasin kapsi sudah api jual air ga asal pite yoroga tip debi yorosin bes nuti tawan tepi namun ni yada kapjan gafis kapjani kemarin tujuh lawan tepi sakana kesitino kapeta wae jual ini asit bes sunder dan juru undum tike seni becu media dagar tu jorong tu mau dapat tawan tep dubat amas oleh tawan tep kesa debi yorogu berbadu kalat si duman Amma yada juar nufkabu halade majru biya ke sasto ormiasto yada nufkinna dubbate rohtu kallatchi dan gara juari takasut chena juari akamonta naguma Jadi nanti yang mana lebih sih ya sih? Hori, Calgary, bagaimana jauh oleh David? Hori Bruce, Oji nakap, Oji berapa saja? Hori Edmonton, Edmonton. Nandu baca itu tu re war Calgary kena sihat tapi asin nandu. War di fakor nandu dok wes, war jam sih nandu dok. Pas kajun, fakor ambil nandu tu. Jam sih lalu sih kira. Vancouver ini lalu berapa? Lalu berapa itu? Hentu kalau tu mah, baga oleh David kan? Osmolit detail, mana le arti bahasa? Esin le segal segal ini orang tadi mana garam gun tadi ni? Galan ni garam dia tau. Arah ke semua gun tadi pun tugas dia ram. Dia mili bro si tugas dia. Dia mili bro alim aku kami. Ayu aman ti kami. Warna biasa sumpai kabe. Yeroi binti dah kabar tu bila dam. Nagen biasa kesan dia kabu. Ayo ni amanti, bodin kata, mengundur ni biya, ugalu kesumpan utar. Warna cerewijan rawa lumbau objek. Warna wang kabul mereka mendadak tu tuan tadi di Ethiopia korumia kabul cajuru. Abodin amanti, abodin kata jangan sudah biya ni kesan kesan jangan ni korang betul. Lo yang datang. Kaitan doyan itu jadi abdi leh umat Somalia di Borono boleh mana kani? Ini nama kumasoma kasih ke? Ini kan sampur sini, lagai kat tuolit supine, orang orang Somalia boleh tu kahimne? Negara, nak kau orang wadah kandai ni tak kau kaya sejarah tak kau tujuan dekje? Gar-gar sampun sa, alimota kehiamen ibu kara kaban neti je itu jadu tu kau kana dia. Hei, harga sida yang kan aku boleh dikawal dupi ya guys, siap poti kadang, siap poti yang nanti undang nage ini sehingga. Oka shanjah suruh waktu baru, tarra tanah awal makar, takkan waktu bayi, takkan ini utar. Nuti kani nuti dulan. Gak tanggaru bantu kemati, media nuti digan. Arra wal-walan nanti gani, warasa jiran ini. Gak semua gol,
yeroo nutti wacan yeroo maqaa nu balleessan galma keessatti wal waamne balbala cufannee mari'annee wal waamnee gabbuufne doolaara kaanaadaa walitti qabnee kaameerikaa itti daballee riyaala suutii walitti daballee miidiyaa itti ijaarranne nulleen isinii wal qixaa arraba keessatti na dheeraa kan kijibaa osoo hin ta'in kan dhugaa dubbachuu eegallee jennee jechuu har'as duulli qindaawan maqaa balleessu maqaa qubeessu akka waan faranjii gowwaa teeteetitti kijiba dhugaa qaggeessanii itti yoo buteemu duri waan biraatti miti aansitti mu jarri maqaa balleessu waan kanaan jibbe ana wajji ol labee ta'a nagee waliin qabna hedduu na jaalatanii rabbi tolchee nuu kenne san keessatti beela jalaa baanee
akkanamatti illee nuu dabarte daara baanee garaa qubnee ittiin jiraachuu dandeenyu gad ijaaruu danda'u dhaqama jechuudha. Kanammoo simaa baloodhaan godhuun barbaadu. Kanammoo ergisaadhaan ijaaruu yaallee hin taane jechuudha. Kanaaf qabsaa'ota Oromoo hayyuu Oromoo hundi wal ta'ee filannoo itti aanu injifachuudhaaf qophii itti jira jechuudha. Injifatee heeraaf seera saba keenyaaf ta'u gad ijaaree biyya bulchuudhaaf alternatiivii Oromoo proposal Oromoo naannoo saniiti addunyaatti agarsiisuudhaaf hojjechuu qabaa hojjechaa jiraa jechuudha. Nagaya waan warri hin dhaabamu arras hin dhaabamu naannoo asalitti kan wal lolu hundi Oromiyaa irratti wal lola bakka irratti hundi. Akka nurratti wal lolanii nuun hin lolle yoo barbaadu taate biyya keenya guutuu guutuutti dhuunfachuu qabna jechuudha. Dhuunfachuu qabna jechuudha. Biyya keenya kan fuudhan dhuunfanne kana shakkina abbaan tokko waliin deemu Oromiyaa irratti amma boonta kana shakkina. Waan takka jala fudhanii amma boonta alagaan Oromiyaa hin bulchu dhaloota alagaa dhiisi jallaa keenyaan bulle jaaluu hin deemu. Lammaffa amma booda uummanni Oromoo abbaa irree jalla ofiitti hin dhiisamuu kana beekuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf sirna dimokiraasii sirna gadaa deemnee gad ijaarudha. Uummanni keenya ol danda'ee ollaa wajjin nagadatee akka jiraatu gochuudhaaf gara filannootti deemaa jechuudha. Filannoo kana keessatti akkuma reemus hin jee filannoo lama qofa jiraata jechuudha. Uuma lama qofa baffee baay'ee miti takko lama qofa jechuudha. Allicha maaliif foon diimaa qofa jiraata? Kunis maal? Tokko uummanni biyya keenyaa uummanni Oromiyaa fi Itoophiyaa mirga hiree murteeffannaa isaa qabsaa'ee asiin gaate biyya saboonni naannoo ofii irratti aangoo guutuu qabatanii ittiin bulfatu kan eenyummaa ofiitti ittiin qaanfanneef hin dhiitan kan qabeenya isaanii irratti isaan adabanii kan biraa quufee deeqfatu kan taane kan fagoorraa itti ergamee bulchuu fi jallaan keessaa maratamee itti shuumamu osoo hin taane kan ofii filatanii bulchan sirna federaalizimii uummattoonni ittiin bulchanii biyya waliin ittiin bulchan gad ijaaru tokko kana. Karammataa akka duraaniitti maqaa Itoophiyaa tokkummaatiin kakataa sabaaf sablammoota cunqursaa aadaa ormaa tuffachaa akka alatti agartan kanatti summiidhaan uummata keenya irratti arraba roobsaa galanne hafee arraba roobsaa qabeenya keenya nyaasanii rabbiin nu galateeffachuu dandeessanii nurratti harkisaa jiraachuun warra barbaadan jidduu jechuun filannoo kan jiru. Uummata ofii bulchuu barbaaduu fi warra uummata biraa bulchuu barbaadu jechuun filannoo. Filannoo kana keessatti kan filatu uummata beekaa jechuudha. Kanaaf amma as deemtu kana keessatti amma guddoo duulli akka nurra godhamaa ture yaaliin nu dhabamsiisuudhaaf gochuuf deeman kun waan biraatiin dhugaa waan qabnuuf dhugaa keenya ibsinee addunyaa waan agarsiifne sammuu waan qabnuuf sammuu daran tarsiimoo baafne wayyaalee isaa waggaa dhibba jalatti muruudhaaf qophaa'an irraa waan qabne Oromoon qoqqooda maana naannoo amantiin adda bahee akka jiran tokkummaadhaan uummata keenya waan sochoofneef karoora saamichaatiin hanna isaanii waan jalaa facansiineef nu moo'achuu waan hin danda'aniif dhabama nu godhanii moo'achuu barbaadan jechuudha. Kanammoo uummanni Oromoo didee argaa hojjaleessa jira. Haaluma kanaan gara gurgurallee hojii hojjatu keessatti qabsoo goonu keessatti sammuudhaan caalle tokkummaa keenyaan caalle yeroo isaan xiqqeessu yaala wajjin xiqqaanne osoo hin ta'in guddanne argamne akkuma kaleessa osoo nu arrabsan qabsoo rabarraa turre dandoofne waggoota kanaan dabre qabu. Waggaan nuti wayyaanee achi wal qabaa turre akka sareetti mutaataan osoo reeru raadduu turre nu ciinaa ture nu sakaalaa ture irra aannetti kaasgeenye hammas hamma fedhanis haka beelanis miidiyaa mootummaa qabatanii
वज्राय मोतुमा के समर्पित बदन हर कविताती मोर्मी को बकायता हर कविताती मोतुमा बकायता तू लगे जो वरदा के उगा वां कबो उम्मत खनाबा का उच्चिना उद्धू आवां कबो होकर चिच्ची मावां और अंग्रेज एरो विरिंतु Ero virintu lupu isi di kosong hilir orang orang yang bila sabar sudah kamu sudah bijak tua kamu amat eh ira ane biaya demokrasi biaya negara biaya misalnya nu kau bawa kosong dari waran waran subil le ijar udah kau pindah ya cu karena kau yang singgah kamu wangku dah Oemen tia kuwe tenura tukikan kena suro kongko. Wanu kuta singgala kuwa reke. Aka jara tintun hau itu tinko kodaila. Aka jara tintun hau itu. Aka wadu ki cire caro ni simpita cubar batu. Eca ki si cira cubar batu. Aka wadu si koko deo biya bayre ta ubar batu. Hau itu tinko kodaila. Wagai yang dulu aku mana serinje, isi tok kotana isi wal kabaina wal dage panna hogala kesan kanna no jiru community kesan insanna rakata kesan gargaran to kumma romo jiranna gara fede kata mure ramba dina fede odori dinargi madar ramba jane en injivanne ummada kenne bol sinai kana Mada kalgari dam si Buddha nan isi kabu. Dam si Buddha nan isi kabu. Ini mana orang kudu bandir ni berbatu ni? Yes. Ini jualan berlaku tak kalau hamban ni berbatu ni? Yes. Orang mian rat orang nak batu berbatu ni? Yes. Dolar asing jualan tak kawat tentan ni berbatu ni? Kau invest kau tu berbatu ni? Yes. Gak bawa tu tanggal tadi macam mana berbatu ni? Yes. Biaya beli semua income. Biar mau tuh mau mata ingkam, kesan aja ini jira tuh macam mana kesan ini juga. Biar mau tuh mau bi ingkam, nih mau tuh mau bi bilat ingkam nih kesan. Gangga nih kesan itu aja tim pas tuh kosa boleh indah. Ebi dada ebi dahui sama. Karena bi gaya apa muda juga kapan bandar tar. Biar ingkam kata tuh nanti, biar timbon tar, apa kata juga kapan bandar tar. Injivan lo istiar oke kekesa nubira dapat tu kapan lagi? Nubira dapat tu dah minum tu kumma kekesa cip tu kapan lagi? Karena karol lah kakam, karol Malaysia tu fenbe, karol lah kakam, karol karena mo wajiti kurap tersimo kapan le sojo aja. Aka injivan mo syakti tu koin kam, obit tuan amanmu, bersirin tuan amanmu. Karena hukum makai sejenis, warai sinar rafse ufi tikade isin tikacu barbang hindak gate matina wajin tikadina sabab sabab ni isin gate tu hamat dah kabat dah biar tak lala tanah ni sendiri tau biar gana dah tu sabab sabab ni mega kan gate sendiri kaman dia dada kan dia dada azira tu kuni alaba kan kabat tadi dah mati dah seminggu Karena upate mazhe kusirinjo, absoda nas gaye jechu. Karena biya karena beret di jarak jauh ke berbalut aja, hiren dua, sirna abai rek absoda ubra kasur, san ubra kamne injivan lo tuh rejo. Kaya istiar, baka sirna abai rek rakamne san sirna demokrasi jauh, malu injen dah madu. Hada orma ubra bukamne, Ore apa yang re over rabu kamne? Ada kenyang baka musuh kamu. Oda kenyang baka musuh kamu aja. Oda kenyang mau tuh mau matang pilan ya. Karena mau tuh mau matang pilan. Kalau matang ada gamer, kalau matang buru jaga, aga kok kotor. Nih kalau kenyang dan terang negara tuh matang jara jara. Nama cima. Tak esat le. Sadar kami lah tu leh himbau supaya kumpulan basu dierna, itu asma menurut dapat dah, tukar gara sijenna, urfan dah lalu mana gara nak pulang.
Misteri sudah. Ayo. Okay, Buddha Galatoma Asuman Juari Obasan Feliji, Kesumoti Walinjuru, Yoro Setuda Sida Asitina Pedrewan TV, Elia Sipsa, Thomas Gambariso, Muhammad Abdosh. Jari wajin wari siapa ko or kata ni umat akan wajin ni akawan bertani asma ka siapa ko naga kapatan. Kesemua terjari wajin kepada. Amma gafir debi amna ramon ni gafir kapten umat kat sini perjuangan desu bara fundraising OMN ni gagal tu ramon ni fedi wang kapanif. Sana ke semua nusun demin berjuang berbang nevi asyik namun ni lama asyik juamu ustani geoji disini kenne ne nora wajah cuda jamali fi ayana jamal ayana ne nusimaka jamali fi ayana sikit. So, sa gantang kanabote, hindi ko kayo ni Ayana at Jamal Jetsuda.